attam jirtu kiristaanonni hundumtuu waaqayyo isin haa eebbisu. Waaqayyo ayyaana isaa isiniitiif haa baay'isu. Guyyaa har'aa gooftaan nuuf kenneera. Maqaan isaa ulfinaa fudhatu. Egaa guyyaa har'aa immoo daqiiqaa muraasaaf dubbii waaqayyo waliin hirmaanna. Kan sagalee waaqayyo immoo nuuf fidee dhufe guyyaa har'aa afaan waaqayyo ta'ee nutti kan dubbachuuf jiru obboleessi keenya as jira. Maqaan isaas Masfiin jedhama. Waaqayyo isin haa eebbisu. Waaqayyo ergaa nuuf qaba. Ergaa baraaf ergaa yeroo nuuf qaba waaqayyo. Gaafa ergaa baraaf ergaa yeroo argannu qorumsa baraaf qorumsa yeroo jalaa bahuudhaa fi dubbii waaqayyoodhaan ilaallannee tarkaanfachuu dandeenya jechuudha. Kanaaf waaqayyo sagalee akkasii kana nuuf fidee jira. Kadhanneetii gara sanatti tarkaanfanna jechuudha. Gooftaa galanni bulfinni siif haa ta'u. Maqaan kee eebbifamu. Yeroo kanaaf sa'aatii kana keessa cubbuu keenyaaf eegga keenya wanta nutti gadditu hundumaa guutummaa biyya lafaa irratti waan gadditu maqaa Yesuus Kiristoosiin dhiiga ilma kee isa ho'aa ta'e sanaatiin jireenya keenya jireenya saba lafarra jiranii hundumaa dhiqi. Nama hundumaa qulqulleessi. Afurri kee humni kee isa fagoo jiru walitti fiduu kan danda'u harki keenya dheeraa ta'ee isa gadde bira ga'ee jajjabeessuu ni danda'u. Ammuma si kenniif daqiiqaa kana keessatti ol gubbaa waaqaa irraa gara tokko tokko keenya gara tokko tokko namoota akka dhufuutii fi maqaa Yesuusiin si gaafanna. Ameen. Kana waan gootuuf si haa galatu. Ameen. Dubbii sagalee kee obboleessa kootiin dubbachuu waan feete waan jaallatte tokko ituu hin hambisin kan kee kan ta'e tokkorraa hin hir'isin keetti immoo tokko ituu hin dabalin akka dabarsuuf waaqarraatii humni kee afurri kee isarratti haa dhufu. Ameen. Jaalalli kee haa raawwatamu. Ameen. Inni kana jibbu kana morma moodiinni seexanni diyaabiloosi maqaa Yesuusiin qixaqixa buufatee jiru amala keessaan darbu hundumaatiin malaammaltummaa isaa wajjin kan rukutame haa ta'u. Yaanni kee maqaa Yesuusiin haa raawwatamu. Yeroo kana sa'aatii kana ofii keetiif maqaa Yesuusiin fudhadhuutti fayyadame. Ameen. Waaqayyo si haa eebbisu. Itti fufi. Waaqayyo galanna ta'u. Ameen. Milkiyaas boqonnaa 4 lakkoofsa 1-3 mata dureen isaas akka guyyaan waaqayyoo akka dhufu himuu isaayidha. Waaqayyo gooftaan maccaa kunoo guyyaan akka iddoo ibiddaa gubuun dhufaa yommus warri kortuunii fi warri hamaa hojjetan hundinuu akka cidii hin ta'u guyyaan dhufusinii isaanis hin gubaa hidda yookiis damee isaanii fi hin hambisu isin warra maqaa koo sodaattaniif garuu adeemuun qajeelummaa inni qarrisaa fayyina of keessaa qabu isiniif hin ba'a akka jabbii goranaa keessaa ba'es gadi baatanii hin burraaqxu isin yommus warra hamootan dhiittu isaanis guyyaan waan kana godhutti koomee keessan jalatti daaraa hin ta'u. Kana ana Waaqayyo gooftaa maccaatu dubbateedha. Gooftaatti kan jaallatamtanii kiristaanotaa Waaqayyo iddoo kanatti wanta waa'ee aarsaa qajeelummaa waa'ee wanni nutti dubbachaa jira. Waa'ee aduu qajeelummaa. Aduun qajeelummaan nuuf ba'a. Ameen. Guyyaa Waaqayyoo yeroo dhufu wanta lama hojjeta jechuudha. Akkuma sagaleen isaa asirratti dubbatu warra hamoota hunda isaanii fi yookiin warra koortuu fi maal ta'a yeroo sanatti maal ta'u isaanii habaqii ta'u jechuudha. Habaqii ta'anii gubatu jechuudha. Habaqii ta'anii gubbatu kan isin dhibu hiddi isaanii lafa keessatti nafu jechuudha. Gaafa Waaqayyo hojjetu hiddi jallootaa lafa keessatti nafu. Fardeen kan konkolaachisanis hin hafuuf jechuudha. Inni gubbaas inni jalaas hin hafu jechuudha. Damee fi hidda nambisu jechuun maa inni? Inni irra jiru si nafu, inni jala jiru si nafu jechuudha. Gaafa Waaqayyo hojjetu, gaafa Waaqayyo warra jallootaa fi warra koortuu irratti ijaa ba'u,
waan tokko hambisuuf jechuudha. Hambaan isaanii naaf jechuudha. Gaafa Waaqayyo hojjetu hambaan namaa naaf. Gaafa Waaqayyo jalloota dheekkamu hambaan isaanii naaf jechuudha. Waaqayyo abidda xabiidha jedha. Garuu jedha warra maqaa koo sodaattaniifedha. Warra maqaa Waaqayyo sodaataniif garuu waan gaarii ta'a. Innis aduu qajeelummaa. Aduun qajeelummaan kun nama baanaan maal beektu alma tokko namaa ba'a bara baraan aduun sun hin lixu jechuudha. Aduun Waaqayyo bukkeetti namaa ba'u hin lixu jechuudha. Warri Waaqayyoon sodaattan gammadaa. Maaliif jennaan aduu qajeelummaatti isinii ba'a jechuudha. Aduun qajeelummaa takkaas ni ba'ee jennaan immoo aduun sun deebitee hin lixu jechuudha. Waaqayyoof galanna ta'u. Waaqayyoof galanna ta'u. Gooftaa Yesuus Kiristoos aduu qajeelummaa keenyaati. Warri Waaqayyoon sodaattan gammadaa. Gooftaa Yesuus Kiristoos aduu qajeelummaa keenyaati. Yeroo sanatti maal gootadha? Maanni fayyina jira jedha. Isinis akka jabbii goorana keessaa ba'ees gad baatan hin burraaqxu jechuudha. Hin gammadda jechuudha. Gammaddanii ammoo wallaaltanii jechuudha. Gammaddanii yeroo jabbii utaaltu baqqaa gammaddee yeroo ishee simachuu utaaltu baay'ee namatti tola jechuudha. Maaliif akka isheen farad akka kana gammaddu jedha. Maaliif gammachuusa Waaqayyo godhuuf. Waaqayyo yeroo aduu qajeelummaa nuu baasu maal ta'a beektu akka kana burraan jechuudha. Gammannee wallaalla jechuudha. Lafa jirru wallaalla jechuudha. Hin burraaqna jechuudha. Akka jabbii goorana jechuudha. Kanaaf warri Waaqayyoon sodaattan gammadaa. Maaliif akka jabbii goorana burraaqxuuf jirtu waanta ta'eef. Kan kana godhu Waaqayyoodha. Yesuus Kiristoos gooftaadha. Aduun fayyinaan kun aduun qajeelummaan kun nu ba'ee jennaan immoo takkaan lixu jechuudha. Takkaan lixu jechuudha. Aduun nu ba'e kun lixu jechuudha. Aduun fayyinaa keenya gooftaa Yesuus Kiristoos inni nuu ba'eera jechuudha. Aduu fayyinaan kun nuu ba'eera. Aduun fayyinaan kun isinii ba'eera. Waaqayyoof galanna ta'u. Yeroo sana jedha jalloonni maal ta'u miila keessan jalatti hin dhiitamu jedha. Warri koortuu fi warri jalloonni maal ta'u jedha fuula keessan duratti daaraan ta'u jedha. Isinis hin dhiittu jedha. Gaafa guyyaa Waaqayyoo mee jalloonni warri koortuun miila keenya jala ta'u jechuudha. Warri nu dhiitaa turan warri nutti kooraa jiranii yeroo sana maal ta'u daaraa ta'u. Daaraa ta'anii maal ta'u miila keenya jala ta'u. Kan kana godhu Waaqayyoodha. Waaqayyoon farada jechuudha. Warra maqaasaa sodaatanii fi warra maqaasaan sodaanne gidduutti Waaqayyo maal uumaa firdii uumachuudha. Firdii qajeelaa godha Waaqayyo. Yeroo sana maal godhaa miila keenya jala ta'u jechuudha. Warri nu dhiitaa turan hin dhiitamu jechuudha. Warri cubbuu hojjetan warri koortuun yeroo sana miila keenya jalatti maal ta'u daaraa ta'u jechuudha. Waaqayyo kanan godha jechuudha. Sagalee Waaqayyo maal jedhaa? Raajii tokkotti hin dubbatinaa jedhaa. Isaan irratti jalliin hin hojjetinaa jedha. Warra afaan Waaqayyo ta'anitti akka argan Waaqayyo maalni dubbii arrabaa namni dubbatuu fi firdiin kenna jechuudha. Waan afaan keenya keessaa bu'uuf akka of eeggannu sagalee Waaqayyo hin dubbata jechuudha. Kanaaf sagalee Waaqayyo hin dubbata. Kanaaf waan qajeelaan nu keessaa bu'u qaba jechuudha. Nuuf kan ba'e aduu fayyinaati waanta ta'eef nu keessaa kan ba'u yeroo hundumaa waan fayyinaa ta'e dubbaa ta'u. Waaqayyo nu gargaaru. Aduun fayyinaa nuu ba'eera. Aduun deebi'ee illee jechuudha. Gammadaa. Warri Kiristoosiin sodaattan. Warri maqaa Waaqayyoo sodaattan gammadaa. Warri maqaa Waaqayyoo sodaattan gammadaa. Maqaan Waaqayyoo gimbii jabaadha jedha sagalee Waaqayyoo. Maqaan Waaqayyoo gimbii jabaadha. Warri tolaanis isatti baqatudha. Baqatanii ni oolu jedha. Da'oo maqaan Waaqayyoo maan da'oo jabaadha. Da'oo jabaadha jechuudha Waaqayyoof galanna ta'u. Kan ana Waaqayyo gooftaa maccaatu dubbatadha. Guyyaan Waaqayyoon dhufa. Ameen. Yaa obbolootota, yaa obboleessaa,
yaa obboleettii guyyaan waaqayyoon dhufu. Akka irratti nafa jiru. Guyyaan waaqayyoon dhufu. Yeroo guyyaan waaqayyoo dhufu warra waaqayyoon hin sodaannee fi guyyichitti dhufachuudha. Garuu warra waaqayyoon sodaatan warra maqaasaa sodaataniif garuu hin dhufachuudha. Yeroo sana waaqayyo maa inni warra maqaasaa sodaatanii fi aduu qajeelummaa isa qarrisaa keessa jiru isatu ba'a jechuudha. Aduu tolaannuu ba'a jechuudha. Aduun tolaannuu ba'u kun immoo deebee lixachuudha. Deebee hin jijjiiramu jechuudha. Takkaa nuuf hafa'u malee lammata hin jijjiiramu jechuudha. Takkaa aduun nuu ba'e kuni hin jijjiiramu jechuudha. Aduun nuu ba'e kuni raawwatee halkanitti hin jijjiiramu. Waaqayyo jireenya keenya keessatti guyyaa hojjeteera. Har'a guyyaan nuuf ta'eera. Warri waaqayyoon sodaattan gammadaa. Maaliif jennaan guyyaa nuuf godheera waaqayyo. Guyyaa keessa akka deddeebinu nu godheera. Kun warra guyyaa keessa deddeebi'uudha malee warra halkanii miti. Ameen. Warri kiristoosiin qaban warra guyyaati. Warri kiristoosiin qaban warra guyyaati. Warri kiristoosiin fudhatanii warra guyyaa deemanii jechuudha. Kun warra guyyaati. Kun warra halkanii miti. Waaqayyo ifa barbaraa keenyaati. Waaqayyo ifa barbaraa kootiiti. Yaa obboleessaa waaqayyo ifa barbaraa keeti. Yaa obboleetti waaqayyo ifa barbaraa keeti. Ameen. Waaqayyo galanna ta'u. Waaqayyo ifa kootii jedhe Daawit. Kan na sodaachisu hin jiru. Ameen. Waaqayyo ifa keenya. Laphee keenya keessatti kan ife eenyudha? Waaqayyoodha. Waaqayyo ifa jedha. Waaqayyo ifadha. Laphee keenyatti kan ife eenyudha? Waaqayyoodha. Waaqayyo ifa keenya. Waaqayyo ifa keenya. Kanaaf hin layyaanu. Kanaaf hin sodaannu. Ameen. Hamaan sodaannu. Jalloota hin sodaannu. Ameen. Waaqayyo waan haaraa hojjeta. Waaqayyo yeroo maqaa isaa sodaannu waaqayyo waan gaarii nu baaseera. Waaqayyo waan gaarii jireenya keenya irra keessatti godheera. Ameen. Hidda jallootaa garuu hin balleessa waaqayyo. Damee isaanii hin balleessa garuu waaqayyo. Cirraasa hin balleessa jechuudha. Gaafa hojii waaqayyo gaafa biddi waaqayyo boba'u maanni hidda jallootaa hin balleessa jechuudha. Isa dhokatee jirus isa mul'ates hin balleessa jechuudha. Isa mul'atu lafarra jiru isa mul'anne lafa keessa jiru illee waaqayyo maal godhaa hin gossa jechuudha. Har'a waaqayyo jalloota gogseera. Warra nu jalloota golee arfan irra jiran waaqayyo maal godheera gogseera. Sagalee kana dubbatee waaqayyo gogseera. Jalloonni goggoganiiru. Waan lubbuu qabu fakkaatu malee lubbuu hin qabani. Waan humna qabu fakkaatu malee humna hin qabani. Waan abiddi isaan keessa jiru fakkaatu garuu waaqayyo daaraa godheera isaaniin. Waan gubbaa jiran fakkaatu waaqayyo garuu akka inni godheera. Jalloonni kana booddee nu wajjin taa'anii dubbachuu hin danda'an. Waaqayyo galanna ta'u. Kan kana garuu waaqayyoodha. Ameen. Aduun qajeelummaa nuu ba'eera. Aduun tolaa nuu ba'eera. Ameen. Gooftaaf galanni guddaa na ta'u. Ameen. Sagalee baay'ee namatti toludha. Ameen. Aduu qajeelina. Ameen. Aduun qajeelina. Egaa sagalee isaa baadhatee waaqayyo. Aduu qajeelinaan gara keenyatti ce'eera. Maqaan isaa ulfina fudhatu. Ameen. Faarfannaa tokko maqaa isaa kan sodaataniif aduun tolaan ba'a. Fayyinnis gochoo yesuus jalatti hin ta'a. Kan jedhu maqaa isaa kan sodaataniif aduun tolaan ba'a. Akkuma sagaleen kun darbaa jirutti faarfannaa kana yaadadha jechuudha. Aduun qajeelinaadha. Nubba. Ameen. Yesuus Kiristoos. Ameen. Aduun yoon barbaachisa. Yeroo duumessaa'u. Yeroo dukkanaa'u. Yeroo hurriin gara jireenya namaa dhufu. Yeroo wanti hin barbaachifne jireenya namaa dhufee qubachuu barbaadu. Waaqayyo achuma keessaa aduu baasa. Ameen. Dukkana keessa kan aduu baasuu danda'u yaa'udha. Ameen. Dukkana keessa ifa baasuu danda'a waaqayyo. Ameen. Rooba roobuuf jedhee dukkanaa'ee limixaa'ee. Hurriin huffise keessammoo fidee aduu baasuu danda'a. Ameen. Maqaasaa kan sodaataniif aduun tolaan ba'a. Ameen. Jedhu waan dhuguma baay'ee na dhibee jechuun faarfannaan kunis sagaleen kuni
darbaa jiruutti dhufaa turete jechuudha jireenya koo keessatti. Ameen. Maqaa isaa kan sodaatanii baduun tolaan ba'aa. Miskoochoo Yesuus jaalatti hin ta'aa. Achi durii jiru jireenyatu jira. Barabaraan jiraatu Yesuus hin bira. Barabaraan jiraatu Yesuus hin bira. Maqaa isaa kan sodaatanii baduun tolaan ba'aa. Fayyinnis kochoo Yesuus jaalatti hin ta'aa. Achi durii jiru jireenyatu jira. Barabaraan jiraatu Yesuus hin bira. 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 Galanni Waaqayyoo godhe. Ameen. Baay'ee nama gammachiisa. Ameen. Yesuus bira barabaraan jiraanna. Ameen. Haalleluuyaa. Ameen. Yesuus kontoraata mitiin. Ameen. Kan barabaraati. Ameen. Haalleluuyaa. Ameen. Biyyi lafaa kuni kan yerooti. Kan darbuudha. Isumaa immoo nama jinqaa. Isumaa immoo nama nuffisiisa. Ameen. Baga nuu nuffisiisa biyyi lafaa. Ameen. Maaliif jireenya barabaraa kan barabaraa boqonnaa barabaraa nagaa barabaraa aduu barabaraa achi immoo magaalaa ishee gubbaa kan hoolichaadha aduun hin barbaachisu achitti jechuudha. Ameen. Maaliif hoolichi fasheetedha sagalee Waaqayyoo. Ameen. Jee ifaan barbaachisu akkasa biyya lafaa kanarraa jechuudha. Namoonni ampoolii irra darbanii faawusaa jedhu maal jedhu Yesuus kiristoos erguma takkatti ifee jira jechuudha. Ameen. Magaalaa hoolichaatti. Ameen. Adeemutti jira jechuudha. Ameen. Guyyaa tokko yoo dhaabbanneen beennu achitti adeemaa jirra karaarra deemaa jira jechuudha. Ameen. Galanni Waaqayyoo haa ta'u. Ameen. Sagaleen gooftaa keenyaa inni irra gara keenya dhufee kun galaa keenya. Ameen. Sagalee kana qabannee ceena jechuudha. Ameen. Tsiyoonitti achal deemaa jirra jechuudha. Ameen. Karaa nuyi itti adeemaa jirru kun immoo karaa amansiisaadha. Ameen. Karaa shakkisiisaa miti jechuudha. Ameen. Ta'uuf ta'innaa miqottaa irra deeminee ilaallaa hin qo'annaa wanta jedhamu miti jechuudha. Ameen. Karaa sirriidha. Amansiisaadha. Ameen. Yesuus kiristoos jedhe. Ameen. Kan dhugaa dhadhe. Ameen. Kan karaa dhadhe. Kan karaa eessatti geessu dhadhe. Karaa abbaatti geessu dhadhe. Ameen. Kanaaf karaa abbaatti geessu Yesuus kiristoos karaa dhugaa ta'e qabannee jirra. Ameen. Shakkiin hin jiru Yesuus kiristoos gooftaadha. Ameen. Kanammoo isa duwwaa mamni achi du'ii hin jiru. Ameen. Jireenyatu jira Yesuus bira. Ameen. Bara baraan jiraanna jechuudha. Ameen. Maqaan isaa eebbifamu. Ameen. Aduu tola. Ameen. Dhumarratti garuu warra cubbuu hojjetan warra of tuultu koortuuni gatii isaan argatan asuma irra dubbataa jira jechuudha. Ameen. Miilla warra qajeelotaa jalatti maal ta'uudha hin dhiitamu akka jirutti. Ameen. Maaliif jedhee duraasa duraan dursanii maal ta'uchuudha. Habaqii ta'uudha. Ameen. Habaqiin maaliin gubata? Abiddaan gubata. Hee. Ameen. Abidda cimaatu jira jechuudha. Ameen. Namni yemmuu dubbatamu har'aa fakkaachuu dhiisuu danda'a. Abiddi jira. Ameen. Abiddi jira jechuudha. Abiddi maal guguuf qophaa'e? Hojii seexanaa warra hojii seexanaa hojjetanii kan qophaa'edha jechuudha. Ameen. Kanaaf Waaqayyo abidda akkasii irraati. Nuunis uummata guutummaa biyya lafaarra jiraatan ijoollee addaa hundumaa hambisuuf isa dhufe kiristoosi humna isaatiin tokko tokko keenya haa gargaaru. Ameen. Kanaaf Waaqayyo sagalee isaa kana nu baay'ee eebbisa. Ameen. Yeroo tokko obboloo tokko kiristoos yoo isin kan jaallatamtan warra kiristoos filatee kan isaa isin godhate mana isaa keessatti immoo kan isin qusate irraa aftoota taatanii karaa cubbuu irraa galma cubbuu jalaa baatanii gara galmee Waaqayyo irratti warraftan Waaqayyo isin haa eebbisu sagaleen akkasii kuni har'aa isiniif dhufeera. Ameen. Fudhadhaa itti jiraadhaa. Erga irraa nyaattan immoo obboleessa keessanii obboleettii keessanii laachuudhaa fi sheerii godhaa. Ameen. Waaqayyo isin gargaara. Ameen. Kun immoo galfata. Nyaatinaa immoo galfata. Ameen. Dabarsaa obboleessa keessanii obboleettii keessanii silaadhaa sheerii godhaa jechuudha. Waaqayyo isin haa eebbisu. Ameen. Guyyaa lamoo hanga walagarrutti amma guyyaa Waaqayyo nuu kennetti walagarrutti maqaa gooftaa keenya maqaa Yesuus kiristoosiin ofii keenya seebbisa. Olii keenya seebbisa isiniin eebbisa mootummaa Waaqayyo keessa jiraachuudhaaf warra kaaniidha harka wal qabanne mana Waaqayyo yaada Waaqayyo keessa jiraachuudhaafi warra akeenneedha harka keenyaaf laphee keenya gara Waaqayyootti kaafneerra Waaqayyo immoo harka keenya qaba gooftaan isin haa eebbisu. Ameen. Waan dhaggeeffattaniifis Waaqayyo isin haa eebbisu. Ameen. Kun nuuf jireenya burri keenya dubbii Waaqayyooti. Ameen. Mana Waaqayyo keessa jiraachuuf immoo Waaqayyo mana isaa keetti nu waameera. Kan gara koo dhufan immoo gadi hin baasu. Ameen. Jireenya irraa hafa akka qabaataniif jedheera. Kanaaf Waaqayyo wanta godhe hundumaaf waan hojjete hundumaaf walfalaa sadachaa isee fudhatu Waaqayyo isin haa eebbisu hundumtuu gaarii nuuf haa ta'u maqaa Yesuusiitiin. Ameen.